Manni uffata aadaa Oromoo Safuu qophiilee adda addaaf kan ta'an akka guyyaa gaa'elaa, ayyaana dhaloota akkasumas dhimmoota biroof waqtiilee qorraa fi ho'aaf kan ta'an uffata aadaa Oromoo oomishee kiraa fi gurgurtaan umrii utuu hin daangessin isiniif dhiyeessa. Dabalataan golgaa fi uffata siree bifa miidhagaan isiniif qopheessa. Teessoon keenya magaalaa Finfinnee naannoo Boolee Mikaa'elii waldaa makaana Yesuus biiftuu Boolee cinatti argamna. Lakkoofsa bilbilaa 0911 87 74 98 nu quunnamuu dandeessu. Kottaa uffannaa aadaa keessaniin miidhagaa, aadaa keessaniin boonaa. Mana uffata aadaa Oromoo Safuu. Nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u hordoftoota keenya jaallatamoof kabajamoo kun sagantaa birmadummaa televizyiina Mawaarraa isiniif darbudha. Ani Faarfataa Iliyaas Gabulaati. Har'a sagantaan keenya egaa akkuma beekamu sagantaa mareetii keessumoota yeroo hundumaa isaatii kanatti qabannee isiniif dhiyaanna dhimmoota adda addaa irrattidha kan wajjin haasofnu yeroo baay'ee. Har'a kutaa isa kanaan dura dubbataa turre obboleettii keenya Leensaa Guddinaa wajjiniin haasaa kanaan dura godhaa turre warri hordofaa turtan ni yaadattu. Isa kutaa lammaffaasaadha kan nuun itti fufnu. Jalqaba duraa garuu ishee wajjiniin walisin barsiisee tan gara sagantaa keenyaa itti seenna. Aadde Leensaa Guddinaa GTF'tti yookaan immoo dhaabbata GTF Guddinaa Tumsa Foundation dura buutuuf yookaan hooggantuudha. Sagantaa ilaamee yookaan immoo mul'ata ilaamee baay'een keessan ni beektu. Ilaameen uummata keenyaaf Waaqayyo mul'ata addaa kan fide keessaa mul'ata isa tokkodha. Isa kanarratti hundeessituudha obboleettiin keenya Aadde Leensaa Guddinaa. Akkasumas waldaan ishee keessaa waaqeffattu waldaa biiftuu Boolee Makaana Yesuusidha. Achitti ijoollee keessumaa ijoollee leenjisuu irratti baay'een keessan ijoollee kaayyoo hin beektu faarfattoota ijoollee kaayyoo isaaniin kan leenjiftu isheedha. Akkasumas immoo dura buutota keessaa ishee tokkodha. Gaggeessitoota keessaa ishee tokkodha. Seenii egaa sagantaa keenya isa yeroo darbee isin yaadachiisuuf yoon dubbachuun barbaachise waa'ee hojii irrattidha kan nuun walii wajjin dubbataa turre. Hojiin namoonni baay'een abaarsa irraa dhufe hojii dhumti. Utuu addaamiif waan cubbutti hin kufne ta'eeti hojii dhumtiyyuu hin jiru nutti hin dhufu abaarsa nutti fide jedhanii kan yaadan jiru. Sagalee Waaqayyo waa'ee kana maal jedhaa isa jedhu irratti gaaffii isheef dhiyaateen deebii sagalee Waaqayyo irra dhaabbattee Waaqayyo addaamiif waaniin utuu isaanii cubbutti hin kufiin durayyuu hojii isaaniif kennee ture gannata Eden keessatti hojiin isaaniif kennee ture eegaa tiksaa. Jedheetu bifa adda addaatiin hojii adda addaa kan isaaniif kennaa ture Waaqayyo isaan eebbise hojiidhaan iyyuu isaan eebbise isa jedhu dubbataa turte ni yaadattu jedhee yaada. Hojjetaadha Waaqayyo ofiisaa iyyuu hojjetaa biyyuma lafaa kanarra iyyuu hojiidhaaf nu fide isa jedhu irrattidha kan isheen jettee dubbataa turte. Waaqayyo gooftaan baay'ee si eebbisu. Ammas sagantaa keenya isa lammaffaatti nagaa leelloo Waaqayyo gooftaan baay'ee si eebbisu yeroo kee aarsaa goote. Waan tole nuun jettee Waaqayyo si eebbisu guddaa eebbifame. Egaa sagantaa keenya isaa yeroo darbeetti namoonni baay'een eebbifamaniiru abdii guddaan qaba. Gooftaan si eebbisu arrallee isaa afee itti fufna Waaqayyo waan guddaa saba keenya barsiisa jedhee tan yaada abdii guddaan qaba. Hojii Waaqayyo hojjetaadhaa Waaqayyo hojiidhaaf nu waame biyyuma lafaa kanarrayyuu gaafa nu fide hojiidhaaf nu fide. Jennee sagantaa keenya yeroo darbe irratti dubbataa turte. Mee Waaqayyo maaliif akka nuun hojii hojjennu kan inni barbaadu hojii dhumti maaliif hojjenna hojii dhuma kaname balliftee akkati irratti dubbattuun barbaadame maaliif hojii hojjenname. Maaliif Waaqayyo akka hojjennu barbaade yookiin maalumaafiyyuu hojjennaa isa jedhuufi inni guddaan. Hojjechuun bifaaf amala Waaqayyooti. Maal jedhee Waaqayyo seera uumamaa 1:26 irratti nama bifa keenyaaf fakkeenya keenyaan hin uumnaa isaaniin hin uumnaa jedhe. Uumama hundumaa haa bulchaniif jedhe.
akas jedha tokko digdami jaarra yero laallu kana jechu mal jechuudha waaqayyo fi saati fi bifi samali bifa waaqayyo ro ibsinu bifa waaqayyo ro jennu akka bifa nama dubbannu timiti halluun gogaa saati kana fakkaata ijjisaa kana fakkaata gurrisaa jenne tun ta'in waaqayyoon kan nu ibsinu amala saatiin bifa waaqayyo kan nu ibsuu dandeenyu inni immoo maal jedhe nama bifa keenyaan uumnaa jedhe waldaa kiristiyaanaa keessatti waldaan kamiyyuu barumsa bu'uura amantii yeroo barsiistu bifa waaqayyoo yookiin amaloota waaqayyoo jettee kan barsiistu qabdi achi keessatti tokko waaqayyoo jaalala waaqayyoo qulqulluudha waaqayyoo araara waaqayyoo qajeelaadha jettee barsiisti achi keessatti fulduratti waldaan dabaluun kan ishee barbaachisu waaqayyoo hojjetaadha jechuudha ammaatti waldaan isa kanan daballe garuu inni kun bifa waaqayyooti hojjechuun amala waaqayyooti bifa waaqayyooti kanaafi waaqayyoon moo nama bifa saatiin uume akka hojjetuuf amala san akka qabaatuuf namni bifa san akka qabaatuufiti waaqayyoo isa uume kanaafi yeroo hojjennu waaqayyoon fakkaannaa jechuudha waaqayyoon moo baroota keessatti waan inni dhala namaa keessatti arguu barbaadu bifa ofii isaati arguu barbaada bifaaf amalasa yeroo nama keessatti calaqqisiifamu arguu barbaada kanaafiti nu uume kanaafis immoo akkasittis uumamne isa jedhuudha waaqayyoo ofii isaatiif hojjetaadha yeroo jennu akkamitti hojjetaa ta'e attamitti beennaa yoo jedhame jalqabuma seera uumamaa irratti yeroo laallu waaqayyoo hojjetaa ta'uusaa argina maal jedhee jalqaba seerri uumamaa tokko waaqayyoo jalqaba amala isaasa kam dura jaalaluma ta'uusaa araara ta'uusaa maal ta'uusaa ituu beekin hojjetaa ta'uusaa beenna waaqaaf lafa uume hojii isaatiin of mul'ise of beeksise jechuudha macaafa qulqulluu keessatti seera uumamaa lama irra deemne yeroo laallu yommus waaqayyoo gooftaan biyya gara baha biiftuu keessaa eedanitti iddoo dhaaba yookiin ooyiruu isa jedhamu tokko ni dhaabeedha dhaabuun suni ooyiruun suni hojii waaqayyooti hin hojjete hojjechuu isaatiin of mul'ise guutummaa seera uumamaa tokkoof lama yeroo laallu maal nutti mul'isa amala waaqayyoo keessaa achitti waan baay'een arginu waan isa kaan kaan amma akkan jedhetti bu'uura amantii irratti isa barannu sanaa waa'ee araara isaa waa'ee jaalala isaa waan akkasiin arginu maal argina hojii uumuu hojjechuu isaa argina hojjetaa ta'uu isaa akka hojjetaa dhimmu tokkotti akka isa karoorsee yeroo eegee hojjetu tokkotti of mul'isa jechuudha waaqayyoo kanaafi kuni jalqaba macaafa qulqulluu seera kakuu moofaa keessatti argina kakuu haaraa keessattis yesus yeroo of beeksisu akka hojjetaa tokkotti of beeksisa macaafi qulqulluus yeroo baay'ee hojii yesusiin hin hima harki caalaan jechuudha yohannis 10:11 irratti immoo maal jedhe ani tikseedha jedhe tikseessa gaariidha jedhe tiksuun eeyyeen tiksuun maaliifi amma hojiin jalqabaa yeroo laallu warra qonnaan bulaanifi warra immoo tiksummaadhaan hojjetan kana ture mitiire seeruma uumamaa keessatti qaayilii isa qotee bulaa abeeli immoo isa tiksu mitiire waa'een sibiilaan waan adda addaa hojjechuun kun gara seera uumamaa boqonnaa 4 irratti mul'ata jechuudha hojiiwwan gurguddoon lamaan suni warri achirratti mul'atan isaan kana lamaan tiksuu fi qotuudha saba keenya gidduus akkasuma jira warri tikfataan jiru akka oromoo gara booranaa gara karrayyuu hammammaatti kan hafanii jechuun caalaatti sabni oromoo immoo seenaasaa keessatti yeroo laallu hojii tikaati mitiire hojii qonnaas immoo kan hojjetan amma harki caalaan immoo qotee bulaadha oromooni jechuudha yesus kiristoos akkas jedhe ani tikseedha jedhe tikseessa gaariidha jedhe yohannis 10:1 irratti immoo yeroo deemne yeroo laallu maal jedha anmuka wayinii isa dhugaati jedheeti abbaan koo immoo hojjetaa
dhaaba waynichaati jedha yookiin afaan biraatiin qotee bultichimmoo inni iddoo waynii sana qonnaa waynii sana kunuunsu abbaa kooteedha inni qotee bulaadha argitee yesuus tikseedha inni kun immoo qotee bulaadha akkasitti beeksiseen yohannis 15:1 irratti isa kana dubbata kanaafi waaqayyo hojjetaa ta'uusaa yesuus ittiin boonee hima antikseedhaan jedha timbooneeti antiksedha antiksee sakami sagariidha tiksee gosa addaddaatu jiraga kanaafi tiksee sagariidha hojii isaatiin of beessisa abbaan koomoo qotee bulaadha amma namni baay'een maali gaawurri keenya soomaan beekani qotee bulaa waan ta'anii fedha yeroo dubbatu yesuus kiristoos garuu ittiin qaanuufne abbaan koo qotee bulaadha isatu kunuunsa isatu obaasaa isatu kunuunsaa isatu aramaa deemtee isaayyaas shan irratti immoo yeroo laaltu mata dureensaa waan inni itti adeemullee waan biraati iddoo waynii koo jedha waaqayyootu iddoo waynii koo nan kunuunsee nan kokkoote nan obaasee dhagaan keessaa funaane nan arame xaa'onitti godhe garuu ija gaarii kennuu diddeeti ija hadhaa kennite anaaf iddoo waynii koo gidduutti faradaa'edha qotee bulaa ta'uusaatiiniti of mul'isaa jechuudha qabxii biraa maaliif hojii akka hojjennu qabxii biraa yoo jiraate ittuma nuuf ufi qabxii biraa waan nuu jiru yoo jiraate egaa waaqayyoo akka nuyi hojjennu barbaachuunsaa inni tokkoffaan inni guddaan akka isa fakkaannuufidha lammaffaan immoo mootummaa isaatiifi akka dhaabbannuufidha mootummaa isaa akka calaqqisiisnuufidha mootummaa isaatti namoota akka hawwannuufidha isa kanadha waaqayyoo kan barbaadu waaqayyoo gooftaan garuu baay'ee waa'ee hojii irratti sagalee waaqayyoo baay'ee dubbata baay'ee bal'isee guddisee dubbata haa ta'u malee mata duree baay'ee irratti hin lallabamneef irratti hin barsiifamnedha. Waldaan kiristaanaa waa'ee kanaa irratti akka midhame maal gochuu qabdii turte jettee yaaddame moo sirriimatti hojiirra oolchitee jirti waa'een hojii kana barsiifamuu qaba moo mee gara biraa yoo dhiifnu barsiifamuu qaba moo. Haa dhiisu waldaa kiristaanaa keessatti barsiifamaa immoo jiramoo silmayyuu waan hin barbaachifneef immoo maaliifidhamee waan akkati dubbattuun barbaadame. Egaa maaliif baay'een barsiifamne isa jedhuufi deebisaan beeku garuu ga'aa barsiifamaa jira jedhee yaadun waldaan kiristaanaa barsiisuu qofa ituu hin ta'in fakkeenya ta'uutu ishee irra jira. Hojiidhaanii fakkeenyummaa ishee agarsiisuutu irra jira tarii biyyootiin gara dhihaa jiran kuni isa kana baay'ee dhuunfataniiru waa'ee hojii irratti protestant work ethics jedhanii namoonni baay'een barreessaniiru ittiin iyyuu biyyootiin dhiharra jiran baay'ee ittiin misoomaniiru baay'ee ittiin dagaaganiiru baay'ee ittiin qaroomaniiru qaroominni gurguddaan. Biyyootii kana keessatti biyya Jarmanii keessa amma yoo laalte sochii isa amma Maartin Luuter kaasee wajjin kan adeemudha guddinni isaanii karaa dinagdee isaanii hojii hojjechuun jechuudha isa kana barsiisuurraa kan ka'e gara biyya Ingiliziis deemtee yoo laalte waan industrial revolution isa jedhan wajjin wal qabatee kan jiru waa'ee hojiiti waa'ee barsiisa hojii irratti laatamudha jechuudha kanaaf. Waldaan kiristaanaa kana cimsitee yoo barsiiste seenaa biyyaa ittiin jijjiiruu dandeessi jechuudha biyya keenya keessatti baay'inaan inni kun barsiifamaa hin jiru egaa muuxannoo kootti hin beeku iddoo biraatti hin beeku muuxannoonan biyya keessa qabu keessatti hojii hojjedhaa hojiin amala waaqayyooti bifa waaqayyooti jettee waldaan kiristaanaa mata duree kana irratti badaan barsiistu yaadattaa waa'ee ilaameetii fi yeroo deemnu waa'ee hojii baay'ee dubbannaa baay'ee barsiisna nan yaadadha nama tokkotu nama daldala hojjetutu dhufee baay'een gammade har'aa jedhe maaliif jennaan takka waa'een hojjetuu barsiifamuu dhaga'een beeku. Kanaaf baay'een gammadaa jedhee dheebuusaa namoonni qabu barachuun barbaadu biyyi keenya immoo hojiidhaa fi
afaan duwwaayituun ta'in agarsiisuudhaan mul'isuudhaan sochiin taasifamu turre jira. Geggeessitoonni waldaa kiristiyaanaa dirqama qabu, geggeessitoota waldaa duwwaayituun ta'in geggeessitoonni biyyaayyuu wal'aansoo fi qabsoon isaan eeggatu isa kanadha. Akkam goone dhaloota kana hojii keessa galchina ni jedhu gaaffii ta'u turre jira. Saba jiru keessaa dhibbantaa keessaa nama meeqatu hojjeta yoo jedhame amma baay'ee kan nama naasisudha. Statistiksiin isaa yoo ilaalame kan nama naasisudha. Harki caalaan hin hojjetu. Mana tokko keessaa maatii tokko gidduudha nama meeqatu hojjeta yoo jettee harki caalaan hin hojjetu. Nama yeraadha kan hojjete itti hirkatee jiraata. Kanaaf guddinni hin danda'amu. Kanaaf hojiin murteessaadha. Waldaan kiristiyaanaa immoo mootummaa waaqayyoo bakka buutee lafarra jirti wanta ta'eefi isa waaqayyoo barbaaduuf jaallatu kana addunyaa kana keessatti calaqqisiisuuti isheedhaaf ta'a. Irratti hojjechuutu irra jira. Dargaggoota immoo waldaa keessa guutanii jiran balbala hojii saaquudhaani hojiidhaaf kakaasuudhaafi waldaan kiristiyaanaa dirqama kanaa qabdi. Kun wangeeladha wanta ta'eefi jechuudha. Wanta biraa immoo waan ani si gaafachuu barbaadu dhimma hojii kana irratti waa'ee yeroo irratti akkati dubbattu barbaada. Waa'ee yeroo irratti yeroo nu kenneera Waaqayyoo. Yeroo kana baay'een keenya hojiidhumayyuu nu kennee Waaqayyoo hojiidhuma irratti bobba'aniyyuu akkami yeroo kana irratti yeroo irratti fayyadamuu irratti waa'ee yeroo kana itti fayyadamaa hojiirraa isa jedhu kaname isa kana itti na dubbatte akka hojii yeroo itti fayyadamuu irratti yeroo itti fayyadamuu sagalee Waaqayyo maal jedhame isa kana. Manni uffata aadaa Oromoo Safuu qophiilee adda addaaf kan ta'an akka guyyaa gaa'elaa, ayyaana dhalootaa akkasumas dhimmoota biroof waqtiilee qorraa fi ho'aaf kan ta'an uffata aadaa Oromoo oomishee kiraa fi gurgurtaan umurii utuu hin daangessin isiniif dhiyeessa. Dabalataan golgaa fi uffata siree bifa miidhagaan isiniif qopheessa. Teessoon keenya magaalaa Finfinnee naannoo Boolee Mikaa'elii waldaa makaana Yesuus biiftuu Boolee cinatti argamna. Lakkoofsa bilbilaa 0911 87 74 98 nu quunnamuu dandeessu. Kottaa uffannaa aadaa keessaniin miidhagaa, aadaa keessaniin boonaa. Mana uffata aadaa Oromoo Safuu. Waaqayyo hojii hojjedhaa yeroo jedhu hojiiuma ta'ee hojjedhaa miti. Hojiin akka nuyi hojjennuuf nu uume sana akka hojjennu barbaada. Isa immoo akkatti hojjennus qaba Waaqayyo. Torban darbee haasaa keenya irratti akka dubbannetti ga'ee hojii duukaa nama uuma Waaqayyo. Ga'ee hojiis nama laata. Hojii duwwaa waanuma ta'e hojjedhaa hin taa'inaa. Ko'ommadhaa jedha itoo hin ta'in yeroonni namaa laate keessatti ergamanni namaa laate sana galma akka geenyu barbaada jechuudha. Fakkeenyaaf Yesuus Kiristoosii yeroo gara biyya lafaa kana dhufee dhalate, yeroo itti dhalate qaba, yeroo itti guddate qaba, yeroo itti mana qulqullaa'ummaa deeme qaba, yeroo ammoo yeroo dheeraa ammoo muka soofaa ammoo dabarse qaba. Yoosef wajjin abbaasaa wajjin jechuudha. Yeroo itti sana hojjete qaba. Yeroo itti tajaajilaaf ba'e immoo qaba. Isa booda immoo yeroon isaa murtaa'aa ture lafa kanarraan godaanee jechuudha. Hin sokkee gara abbaasaatti jechuudha. Garuu maal jedhe Yesuus Kiristoos gaaf tokko etuu yeroon jiru hojii Waaqayyo abbaan natti kenne hojjechuun naaf ta'a. Sababiinsaa yeroo dukkanni tokko hin dhufa. Yeroo namni tokko illee waan tokko hojjechuu hin dandeenye jedhe. Kana jechuun yeroo naa laatame keessatti hojjechuun narra jiraadha. Tajaajilli isaa waggaa sadii sadiif walakkaa jedhama mitiire. Yeroo sana keessatti anaaf hojjechuun narra jiraa jedhe. Maaliifi yeroo nuu laatame muraasadha. Bara baraan lafa kanarra jiraachuun nuuf hin laatamne. Yeroo muraasa jiraanna wanta ta'eef yeroo muraasa sana keessatti akka hojjennu Waaqayyoon barbaada. Garuu shaakala amma jiru biyya keenya keessatti biyyoota Afrikaa biraa keessattis dabalatee yoo ilaalle waa'een yeroo nuuf iddoo hin qabu. Yeroon iddoo nuuf hin qabu. Homaa miti.
arras goone sakana asa kana torban nufus goone mata ada akasina torban lama bodas kocho ji adufusin mo goone janna garu harri debi en resourcing yokini qabeyni hinaruf ne yojirate yeroda edombu famne kan edombu deenan darbeda bishan darbe jeda woromon ega woriga akasida kana fi bishan darbe sunillenan e fayun ufa jedu yeron garun uf ta e darbe ilmawaq yof udbn ufne yesus christos if namafis dbn uf yeroke nyetyo fayedamne gari yom fayedamnu ta e abnenni sun omega ya waqayyo barasana na debis yojen ndebi barri sun darbera barabratu jir ndebi ndebi kana fi etu yeron juru jede yesus yeron kenname etu yeron kenname tu juru hoji waqayyo abba ittinu erge hojjechu tu nufta kana fi waye yero sabni kenya bayet yadu turajira waldan kristiana mo akka ishe yada waqayyo calaqisistutti waye yero barachu turajira barsisu turajira yero niditti waldan irradenti waldan akka kubatti tintabatti waldan kanaf yero tintabatta yero ni mositti tabata kanaf jirenyi kenya badachin hiku yachu mada baratu darba male nuti achin hiku mali fi qabeenya waqayyo nulate yero qabeenyo ta waqayyo nulate kessa yero ni sa guddada yero tinu itti tabanna kanaf yero ni mo nuti tabata honani tinuf fakkenyaf saganta saati sagalitti jalqabne kudatukutti jalqabne namna masasaba mutti sinjenna rakkonin juru namonni cida yero godatan saati afuritti kotta yo jedan isaanu saati saddeti gadin ufane jur rakkon qabu namasin ekamsi sunni kun ata akasuma cidatratte yo yero dandeemna yo jette mallam non nufusutu madeemna maaf yero kenyare inegnu yo taif kanafi rakko cima qabna nu waye yero kanafi sababinu itti bodattafne kesa inni guddan yero da jede yada itti fayyedemu wandi waqayyo mo sakanafi isa kanafi o anqabu arara jechu marbadu garu o anqabu ati yo dibofte yero e gudi sun dibawmad dibawman urursu waqayyo ibawman kunun su waqayyo sati dibofte harra demte oji kana fitun sirrajuru mal torban ufuno jedda jettu isa kanaf o anqabu waqayyo isa kanaf ilalchas na mangodu waqayyo ibaun yerotti dimmu disun kristiyanu mamiti kuni cubbuda yerotti fayyedamu disun cubbuda sera waqayyo cabsuda kana waldan kristiyana baru turrajira barsisu turrajira ega ni kuni amma hoji da mata duren kenya inni kun mata dure ofisa danda wayen yero hoji wajin wala haqabatu yumale kanafi barsisonni kenya lallabonni kenya maqawa qayyo ayebbi famu bai e gasera waqayyo saba kenya gidduda mata dure sabara mirra baani isambaramne waye yero waye hoji kana barsisu tu sanirra jira damsa kana damta inni kun damsa gudda anqabuda sabni kenya kabaja gudda wajjin iba ummatu baye miida iba ummatu jira namni humna saagutudan gara saagutudan yero saagutudan inojjetu baye sa nuitenye dabarsina bunatu dugnu dabarsina hasaitu hasofnu dabarsina inojjennu me biyana wade meero lallu namni cabbi ke sade me ojjeta dukkana ke sade me ojjeta hin madimma ittidimma kanaf ebbis jira kanafi ebbi na ebbisi waqayyo jenna ebba baye barban nundumti kenya yu natti dubbatero waqayyo na ebbisa kanko kanamiti borkana tujira enna waqayyo etunu inojjeti wanu ebbisun qabu gonkuma waqayyo etunu hojinu jetini ebbana fi jede namni yada yote dogoggore inni qabeenya etunu jetin argatani inni yokin lotarifatu ba lotarin mo ebbamiti lotaridan namni namata enjuru yokin mo majikida sigala samajiki jedan majikin mo gosa tosha ke sa tokoda maqan samajiki ato yuan oji setanati jechu dande kara ila kan wonno kara gababa horachun ebba sajedamu milkaama sajedamu argachun inni kan setanati kan waqayyo akkasmiti waqayyo akkasin
hoji harka kee eebbisa Waaqayyo. Yeroo macaafa qulqulluu keessa laallu Yaaqoobiin eebbise hojjetee jennaan eebbifame. Abrahaamiin eebbise hojiidhaan isa eebbise. Waaqarraa kan gadi roobsu hin qabu Waaqayyo. Hin jiru hin akkasii. Yooseefiin eebbise eeyyeen hojjeta ture kaa Yooseef. Sadarkaan ittiin hojjenne hin jiru. Yooseefiinii hojjetaa mana namaa ta'ee achittis hin hojjetan. Garaa guutuudhaan hojjeta. Mana hidhaa keessaa hojjedhu achittis hin hojjeta. Mana mootummaa keessattis dinqisiisaadha akkan itti hojjete. Kanaaf eebbifamee nama guddaa ta'e. Akka Yooseef hin ta'a jecha hojiin hojjedhu yoo jette hin ta'u. Kun hin ta'u. Hojii wajjin walitti qabata guddinni isaanii. Akkasidha. Kana baruutu irra jira waldaan kiristiyaanaas siin eebbisaa siin badhaasaa badhaadhummaa iddoo dhokataan siilaadha waan akkas akkasii jedhanii lallabuu etuu hin ta'in hojjedhuuti guddadhu. Yeroo ati hojjettuti Yisaaqiin akkamitti eebbise beektaa Yisaaq yeroo ka'ee biyya Gibxii akkuma baasaa deemuudhaaf ka'u hin deemiin jedhe asuma taa'ee jedhe asumatti si eebbisaa jedhe tole jedhe Yisaaq hin taa'ee si dhibaa bokkaan roobee waan jedhu hin jiru. Isa booddeen facaase dachaa dhibba hammatee jedha. Miti? Seenaa Yisaaqii seera uumamaa 26 irraa kaasnee dubbisuu dandeenya. Achi keessatti dachaa dhibba eebbiseen jedha. Etuun facaasiin garuu eebbisne. Lafuma gogaa sana irratti facaaseeti isa eebbise Waaqayyo. Hojiin barbaachisaadha eebbaafi jechuudha. Kanaaf dhaloonni kana baruutu irra jira. Ijoollee keenya dogoggorsiisneerra. Waldaan kiristiyaanaa waan sirrii barsiisaan jirtu ni eebbifamtaa balbala sitti bana Waaqayyo attamitti bana Waaqayyo ati immoo qooda kee hojjechuu sirra jira. Waaqayyo maajikii namaaf hin hojjetu waan akkasiin godhu Waaqayyo amala isaa akka calaqqisiisnu barbaada wanta ta'eef. Waaqayyo gooftaan baay'ee nuwa gargaaru. Leensoo Waaqayyo gooftaan baay'ee si eebbisu mee garuu dhumarratti hirgaasa dhuma. Saba keenyaaf waan dabarsitu himama hojii kana ilaallate waan dabarsitu yoo qabaatame waa akkati isaaniin jettuun barbaadan hordoftoota keenyaan. Dhaamsanii an qabu dhaloota kanaaf ani baay'ee hinaaffaa guddaan qaba. Sababiin isaa akka macaafi qulqulluu jedhutti of kennuu guddaadhaan yoo hojjenne jijjiirama guddaa fiduu dandeenya. Waanuma xinnoo nuyi hojjennu Waaqayyoo eebbisuu ni danda'a. Of kennuudhaan yoo hojjenne akka macaafi qulqulluu jedhutti garaa guutuudhaan Waaqayyoo waan hojjennu hundumaa garaa guutuudhaan akka hojjennu barbaada. Jibbaa, gungumaa, anaaf hojiin kun hin ta'u jecha hamma yoomiitti jecha amanamummaa dhabaa akka hojjennu hin barbaadu Waaqayyoo. Akka amanamne garaa guutuudhaan hojjennu hin barbaada Waaqayyoo. Yeroodhaan akka fayyadamnu barbaada. Yerootti akka nuyi hin xabanne barbaada Waaqayyo. Karooraan akka hojjennu barbaada. Namoonni baay'een karoorri waan biyya lafaati jedhanii yaadu. Waldaan kiristiyaanaa karooratti baay'een fayyadamtu. Waaqayyo garuu waaqa karooraati. Karooraan socho'a. Karooraan waaqaaf lafa uume. Karooraan Yesuus Kiristoosiin gara biyya lafaatti fide. Waaqa karooraa waan ta'eef nus karoora irratti hojjechuutu nurra jira. Kanaaf akka saba tokkotti wal qabannee sochoonee milkaa'ummaa argachuu barbaanna yoo ta'e yoo hojjenne malee hin jiru. Wacaan wanta fidnu hin qabnu, sirbaan wanta fidnu hin qabnu, shubbisaan wanta fidnu hin qabnu, jijjiirama kan nuyi fiduu dandeenyu harka wal qabannee itti gaafatama keenyaaf dirqama keenya yoo fiixaan baasnedha. Kana dargaggoonni hubachuutu isaanirra jira. Maaliif humni hojiinni guddaan dargaggoota gidduu jira wanta ta'eefidha. Warri abbootiis hubachuutu irra jira. Ijoollee dargaggoota amma hojiidhaaf kaasuutu irra jira. Waldaan kiristiyaanaa xiyyeeffattee isa kana hojjechuutu irra jira. Geggeessitoonni biyyaa isa kanaafi dirqama qabu jechuudha. Afaan duwwaan dubbachuu etu hin ta'in hojiidhaan agarsiisuun dirqamadha. Balballi hojii saaqamee namoonni gita-gitaan bobba'anii dandeettii isaaniitii fi waamicha isaaniitiin kennaa Waaqayyoo isaaniif laateen biyya isaaniif saba isaaniif bu'aa akka buusan ofii isaaniifis jireenya gaarii akka jiraatanii fi haalli hojii mijeeffamee akka isaan hojjetan taasifamutu irra jiraa jedheen amanaa. Isa kana gochuudhaaf immoo Waaqayyoo nu gargaaru. Egaa hordoftoota keenya sagantaa keenya guyyaa irraa kanatti baay'ee akkasiin. Gammaddan abdii guddaan qabaa waan baay'ee akkasiin irraa barattan nan beeka Waaqayyo maqaan isaa eebbifama. Gooftaan baay'ee si eebbisu. Gooftaan si eebbisu baay'ee irraa barattanidha yaada irraa barattaniittu jedhee yaada sagantaa kanarraati.
Ega, saat ini kenyang. Udah angkat sewan TV. Asumarat di sekantar kenyang. Saguya arraim tumurra. Yerobra debine walagarra. Jalalawak ayyohyote. Amma guya sanat. Naga goftatin tura. Ugicci bermadu sembasa. Ugicci tika bermajrada. Wak ayyoh goftan sini wajjina tau. Manni uffata aadaa Oromoo safuu qophiilee adda addaaf kan ta'an akka guyyaa gaa'elaa, ayyaana dhalootaa akkasumas dhimmoota biroof waqtiilee qorraa fi ho'aaf kan ta'an uffata aadaa Oromoo oomishee kiraa fi gurgurtaan umrii utuu hin daangessin isiniif dhiyeessa. Dabalataan golgaa fi uffata siree bifa miidhagaan isiniif qopheessa. Teessoon keenya magaalaa Finfinnee naannoo Boolee Mikaa'elii waldaa makaana Yesuus biiftuu Boolee cinatti argamna. Lakkoofsa bilbilaa 0911877498 nu quunnamuu dandeessu. Kottaa uffannaa aadaa keessaniin miidhagaa, aadaa keessaniin boonaa. Mana uffata aadaa Oromoo safuu.